Addunyaa nu gargaaree jennee garbummaa jala dhiitamaa hafnamoo isa qabnuun lalla. Eeboos mancaa keenyaas qawwee isa qabnus dhagaadhaanis diina keenya loluun dirqii balan qabu garbummaa jalatti hafuudha. Haalli kun wanti hundinuu yeroo tokko guutamee namaan argamu alagaan ka'i loli ka'i bilisoomi taankii sii kenninaa qawwee sii kenninaa jedhee nama kaasu yoomiyyuu hin jiru. Yoo dantaa isaatiif ta'e yoo si ergachuuf ta'e yoo naaftuuf ta'e malee. Maaltu irratti jaarmaya kan Oromoo irraa irratti jaarmaya tokkummaadha malee meeshaa hin qabne kan diinaaf baatee jiru Itoophiyaan jennu keessattis 880 Oromooti. Nuti har'a abdiin qabsaa'ota Oromoo taankii BM Alagaan ittiin dhaadatu osoo hin taane uummata Oromoo bal'aadha. Har'aas taankiin keenya rajmaatiin keenya uummata Oromoo bal'aadha. Uummanni Oromoo ijaaramee gurmaa'ee dhaaba tokko jalatti qixaa'ee qindaa'ee jennaan taankii BM sana hundumaayyuu ni caala. Tokkummaan hin jiru taanaan hin jaaramne taanaan taankiis BM misaa'ilis yoo qabaate gatii hin qabu. Kuni mootummaan dargii fakkeenya guddaa nuu ta'uu danda'a. Gara meeshaatiin Afrikaa bahaa keessatti hiriyaa hin qabu. Garuu waan deeggarsa uummataa hin qabneef keessi isaa nyaatamee waan bututameef taankii isaa osootti iyyuu dhukaasin hallayyaa gadee kaan abiddatti naqee diigamee barbadaa'e jechuudha. Kanaafuu abdii keenya taankii BM irra kaa'uun nurra hin jiru. Abdiin keenya uummata bal'aa Oromooti wal abdanna murannoo qabaannaan garaa guutuudhaan kaanaan bilisummaan kadhaatti akka hin argamne hubannee gurmuu tokkoon kaanaan bilisummaan Oromoo harka alagaa hin jiru harka uummata Oromooti jira. Hedduun keenya nagaa barbaada. Waa'ee nagaa dubbanna. Nagani dhuguma gaarii kan ilmi namaa hundi barbaadu. Nagaa garbummaa garuu hin barbaanne. Warri keenya akkasumatti hawwinu girgirriidhumaan mirqaan horii gadi horiilee bilisummaan waan dhuftanitti fakkaatu sooba. Bilisummaan fagoo wareegama hedduu nu gaafate. Wareegama lubbuu kan qabeenya kan qaama keenya kan dantaa keenya hunda wareeguu nu gaafate. Oromoon kanaaf qophii ta'uutu irra jira. Kana waan ta'eef karaan qabsoo ammaas dheeraadha. Jabaachuu qabna. Bakka dhaqnutti ilmaan Oromoo tokko haa taanu. Kallacha keenya adda bilisummaa Oromoo haa jabeessannuu isa duukaa hiriirru bilisummaa Oromiyaas kan fiduu danda'u bilisummaanis kan nu gahuu danda'u yoo dhaaba kana jabeessine duwwaati. Kanaafuu ilmaan Oromoo marti kana hubatee gurmuudhaan bilisummaa Oromootiif haa warraaqnu. Mukheen gaarateenya garuu nurraan dhaqoo